afaan Oromooti. Nu waliin tura. Harka fuuna shamaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan keenya jimaata galgalaa eegaleera. Haga xumuraatti yoo nu waliin turtan waa'ee biyyatti deebi'uu obbo Galaasaa Dilboo fi Jeneraal Artist Umar Sulaimaan irratti gabaasa isin biraan geenya. Olaantummaa seeraas kabajuudhaan sochoonee uummata keenya gamsuu ijaaruu akka dandeenyu guddaan tokko. Ani bara san keessa nama qabsoo keessatti dhaladhee keessatti guddadhe qabsoo ammaa sana osoo hin ta'in. Waan barattoonni yuunivarsiitii Bulee Horaa keessa jiran. Amma Finfinneetti imalaa jira. Ijoolleen naannoo Amaaraa hunduu bahaa jiru. Ijoolleen miidhamaniiru. Guyyoota 15f bakkee bulan. Beellis aduu fi qorris ture. Abbootiin gadaa ammas gara lixa Oromiyaa imaluuf jechuu isaanii fi odeessaalee gaggabaaboo isin biraan geenya. Ana Hamzaa Hussein. Wallabdee dhalattoota Oromoo fi Amaaraa gidduutti dhalate furuuf jecha yuunivarsiitiin Bulee Horaa barattooti isaa guyyoota 15f boqotanii akka deebi'an murteesse. Walitti bu'iinsa ji'a tokkoon dura dhalatee ture furuuf jaarsummaan qaamolee garagaraan taa'amaa ture furmaata waaraa hin finne. Galaanaa Balaay dabalata qaba. Walitti bu'iinsi barattoota yuunivarsiitii Bulee Horaa dhalattoota Oromoo fi Amaaraa gidduutti ji'a tokko dura dhalatee ture tasgabbeessuun rakkisaa ta'ee yuunivarsiitichi walgahii seeneetii ariifachiisaa kaleessa waameen barattoonni boqonnaa guyyaa 15 booda dhufanii sirni baruuf barsiisuu haala naga qabeessa ta'een akka eegalu murteessee jedhu daayireektara tajaajila hawaasaa yuunivarsiitii Bulee Horaa kan ta'an barsiisaa Galchuu Jaarso. Walitti bu'iinsi cimaanii tokko itti dhabanii turre barattooti naannoo doormeetti wal dhabanii achi barattooti saba Amaaraa bira ba'anii turanii booda asuma mooraa yuunivarsiitii keessatti bakka tokkotti walitti qabamanii haga torbaan tokko olii bakka san ta'anii qaamni dhimma ilaallatu jechuudha. Ministeera barnootaa irraati, boordiin walitti qabaa yuunivarsiitii irraati, qaamni dhimma ilaallatu Oromiyaa irraati, naannoo keessa mootummaa naannoo Amaaraa irraa dhufanii dhimmicha tasgabbeessuu dadhabanii. Yaadni boqonnaa fudhatanii deebi'uu barattootaan dhiyaate kan ture ta'us torbee darbee ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ergaa bilbilaan barattoota yuunivarsiitichaaf dabarsaniin barnootatti deebi'anii yeroo booda qaamaan akka isaan waliin mari'atan itti himanii ture. Kibxata darbees barattoota gidduutti walitti bu'iinsi dhalatee waan tureef yuunivarsiitichi barattoonni boqonnaa fudhatanii haga deebi'anitti nageenya yuunivarsiitichaa deebisuu fi waqtii barnootaa gubate haala bakka buusuun danda'amu irratti akka hojjetus barsiisaa Galchuu himaniiru. Cimaa deemee amma yuunivarsiitii sanatiin kaleessa murteesseera. Yeroonis dhaloota poolistootiin walitti dhiyaatu waan ta'eef barataan kun gara maatii deeme achiin booda yuunivarsiitiin rakkina yuunivarsiitii keessa jiru akkasumas rakkina barattoota keessa jiru wantoota uumaman kana sirri qoratee gaafa ammasii tokko barattoota beekanii akka yaamaman murtaa'e. Barataan dhalataa naannoo Amaaraa fi pirezidantii itti aanaa waldaa barattoota yuunivarsiitichaa ta'es murteen yuunivarsiitichaa erga dhaga'ameen booda barattoonni hedduun gara maatii isaaniitti deebi'aa akka jiran nutti hime. Na dhukkubee waan tureef kaleessa gara hawaasaa dhaqee yaalameen amma Finfinneetti imalaa jira. Ijoolleen naannoo Amaaraa hunduu bahaa jiru. Mootummaan naannoo keenyaa mootummaa naannoo Oromiyaa waliin dhimmicha gadi fageenyaan ilaalee yoo rakkoo kana fure yeroo jedhametti ta'uu baatus yeroon gahaan nuu kennamee deebi'uu dandeenya. Kanaa ala garuu deebi'uu dhabuuf ni dirqamna jechaa jiru barattootni hedduun. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa barattoota osoo mariisanii ijoolleen miidhamaniiru. Guyyoota 15f bakkee bulan. Beellis aduu fi qorris ture. Rakkoo yuunivarsiitii Bulee Horaa keessatti dhalate sababeeffachuun dhaabbilee barnootaa biroo keessatti rakkoo uumuurraa barattoonni akka of qusatanis barataan kun dhaameera. Kaleessaa fi dheengadda sababa keenyaan yuunivarsiitii Baardaar rakkoon ture. Ijoolleen keenya haa dhufan isaan yoo dhufuu baatan hin barannuu kan jedhu. Gaaffiin isaanii sirrii ta'us rakkoo uumuun sirrii miti. Dhimmicha irratti mari'annee waan jiru isin beeksifna. Kanarraa kan hafe rakkoo uumuuf akka yaalle maqaa hiriyoota koon ergaa dhaamuuf hin barbaada. Gabaasa Galaanaa Balaay dhageenya dhaggeeffattoota keenyaa dhimma kanarratti yaaliin pirezidaantii yuunivarsiitichaa argachuuf taasifnee hin milkoomne. Dhibdee adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa gidduu jiruuf furmaata kaa'uuf abbootiin gadaa jaarsoliin biyyaaf abbootiin amantaa kanaan dura gara lixa Oromiyaa imalanii turanillee rakkoon nageenyaa itti fufeera. Ammas jilli abbootii gadaa of keessaa qabu garas imaluuf jedha. Dhimma kanarratti ka dubbisne abbaan gadaa Tulamaa obbo Gobanaa Hoolaa milkiin galla jennee abdannaa jiru.
Garas deemuuf qophiin hin jira. Gaafana deemtanii jala muramee nutti himamne. Abbootiin gadaa yookiin jaarsoliin biyyaa wal qabatanii garas yeroo imalanii rakkoon sun ammallee hin furamne hinumatti fufee rakkoon nageenyaa kan akkamittiin irra aanuuf jirtu sin. Guyyaa sadii afur keessatti dhimma biyyaa, dhimma waraanaa abaa'oo, dhimma waraanaa fidirii kana addaan baafannee warra qulleessinee sadarkaa araaratti kan geenye. Torbee tokko torbee lama achi teessee achi bultee hafuura biyyaa maal akka jiru sirriitti fudhatu sirra jira. Kanan goone nuyi kanneen biraa deemne malee furmaata tokko dungoodiin ofirra dachaan. Hayyee ammoo furmaata waaraa buusuudhaaf waan karoorfattan qabdu hamilee akkamiitiin garas imaluuf jettu. Uummanni Oromoo kallattii abraduu kan jiru waa'ee sirna gadaa kana sirriitti itti amanaa. Abbootiin gadaa irra oolee abbootiin amantaa irra bulee irra taa'ee gamaa gamana bitaa mirga laalee bakkee rakkinni jiru oduu argatee waarratee rakkina san immoo kallattii furmaataatiin achis beektaa jaarsatu jira. Abbaa gadaatutu jira oduu kallattiitti kennanii uummanni kun hin araaramaa kallattii tokko hin qabata kan jedhu abdii qaba. Kanaafiyyuu kana booda rakkoon nageenyaa gama sanatti akka hin uumamne goonee ni deebina karoora jedhu qabdu jechuudha. Abbaan biyyaatis hin jira jaarsis hin jira akkasumaanis immoo oodittiinis garee isaa qaba. Abaawolis garee isaa qaba. Kana walitti cuunfanii waarratanii kallattii qabsuusun yeroo oduu qabaatee oduu irra turree oduu irra bullee haala gaariidhaa uummanni keenya hin araaramaa uummanni keenya tokko ta'a kayyoo qaba yaad. Abbaa Gadaa Tuulamaa Goobanaa Hoolaa dhageenya dhaggeeffattoota keenya. Amma mooduuwwan addunyaa gaggabaabsiteef Raafoolii Dhugaasaa gurra simbuusti. Galatoomii Ministeerri Muummee Abiy Ahmed galma qarshii $1 miliyoona isa jalqabaa qaqqabsiisuuf sochii diiyaasporaan Itoophiyaa godhaniif galata isaanii dhiyeessaniiru. Dabalataanis adeemsa amma jiru itti fufuu fi guddisuuf diiyaaspooraa Itoophiyaa irraa abdii akka qabanis ibsaniiru. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa bakka mana beenyaa jedhamutti miseensonni poolisii federaalaa ajjeefamuu isaanii qondaalli godinichaa himaniiru. Hoogganaan koominikeeshinii godinichaa obbo Dassaaleny Tarrafaa warra itti dhukaasan arguu hin danda'amne jechuun BBC'tti himaniiru. Poolisii federaalaa humna ibsaa Fincaa'aa fi Paawar Isteeshinii geejjirra jiru warra eeganii kama mana beenyaa jedhamutti kan isaan rukutaman. Irra keessa taa'anii deemaa jiru paatrooliitiin rasaasatti dhufa eeganii eddasiitii warra dhukaasanis arguu hin danda'amne. Giifti dureen Ameerikaa duraanii Misheel Obaamaa dubartii Ameerikaa keessatti hedduu dinqisiifatamtu kan baranaa ta'uun olaantummaa Hilarii Kilintan waggoota 17 qabattee turte fudhatteetti. Abbaan warraa ishee pirezidaantiin duraanii Baaraak Obaamaanis waggootii 11 walitti aansuun dhiira hedduu dinqisiifatamu ta'uun filatamaniiru. Veetnaam keessatti namoonni 6 gosa qamalee balaa badiinsaa irra jiran ajjeesanii yommuu nyaatan fuula feesbuukii irratti waan gadhiisaniif to'annoo jala oolaniiru. Namoonni umurii waggaa 35 hanga 59 ta'an kun gosa qamalee laangur jedhaman akka nyaatan kamisa amanuu isaanii poolisiin dubbateera. Hoogganaan Madagaskaar duraa Andrii Raajooliinaa filannoo pirezidaantummaa biyyattii injifachuu isaanii qondaaltonni filannoo beeksisaniiru. Filannoo kanarratti pirezidaantiin duraa kan biraa Maark Raavoolomaaminiin kan injifatan %56 dursuuni. Naannoo magaalaa guddittii Sudaanitti aangaa'onni mormitoota hiriira ba'an irratti gaazii nama boosisu dhukaasaniiru. Gaaziin kun kan dhukaafame waamicha rogeessotaa fudhachuun masjiida Omdurmaan fuulduratti namoonni 100 lakkaa'aman lafa walitti qabamanitti. Oduun har'aaf qabadhe kanumaamsa. Ayyee galatoomii Raafoolii. Hayyee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kan dhaggeeffachaa jirtan sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Amma immoo dhimmoota namoonni miidiyaa hawaasummaa irratti mari'achaa jiran nu biraan ga'uuf Zalaalam Taaddasee asitti argama. Guyyaa har'aa miidiyaalee hawaasaa keessatti keessumaa kan suuraa kan Daawud Ibsaa fi akkasumas Marroo yookaan Kumsaa Dirribaa bal'inaatiin qoodamaadha kan jiru. Akkasuma waraannillee suuraa sana keessatti mul'ataniiti kan isaan jiran yeroo waliin mari'atan kan ka'an fakkaata. Dhimma kanarratti kan hin arganis maaloodha. Uffannaa loltuu bilisummaa Oromoo fi uffannaa poolisii Oromiyaa tuwwisanii namoota lama wal bira dhaabanii garasiif garanaan immoo abbootii gadaa dhaabanii fuuldura qawwee lama kaa'anii sanatti immoo abidda bobeessanii kan ta'uu qabu kanadha jedhanii namoonni baay'ee walii qoodaa jiru suura akkana. Gaaffiif deebii kaleessa Marroo yookaan Kumsaa Dirribaa BBC waliitiin taasise baay'inaatiin qoodamaadha kan inni jiru keessumaa jechoota inni jedhallee gaggabaabsanii namoonni baay'inaatiin qooddataa jiru. Kan biraa waa'een ibsaa tokko nutti baay'ateera jedhanis jiru. Ibsaa Taayyee Danda'a har'a miidiyaaleef kenne
keessumaa jechuudha wal dhabdee sana waliin qaban irratti bal'inaatiin xiyyeeffatee haasaa kan ture suuraan taayee bal'inaatiin sana booda qoodamaadha kan jiru ibsi guyyaatiin nutti baay'ate qaamuma tokko maal isaan ibsa malee waan beekanii sanu qabiyyee wal fakkaataadha kan qoodamaatee jiru waan haaraa fudhatamee achis ba'aa jiru hin jiru gama yaada araaraa kan qabus bal'inaatiin achi keessa hin jiru maal ta'e opiidiyoon gara duubaatti deebi'aa kan jedhanis ni jiru sirrii jette jedhanii yaada taayyees kan deeggaranis immoo akkasuma jiru. Ayyee Zalaalam galatoome Hamza. Shagee inaaree biyyaa asheeta biyyaa beekamu tukaanii biyyaa. Wallee keessummaa keenya har'aati godina Baalee ganda Abakar Zallootti dhalatee amma biyya Noorweey jira. Uummata mirga isaaf falmaturraa barnoota barachaa guddachuun koo bilisummaa Oromoo fi Oromiyaaf akkan qooda kiyya gumaachuun akka kaaseera jedha. Qabsoo Oromootti humna aartiitti booree itti horee utubuu isaatiin badhaasa jeneraalummaa argateera. Jeneraal Aartist Umar Sulaimaan akka lakkoofsa Itoophiyaa gaafa muddee 27 walgeettiin boolee irratti jedha. Seenaa jireenya isaa fi karoora gara fuulduraa irratti turtii gabaabaa waliin taasiseera. Hojii aartii akkamiin akka eegale ibseetu jalqaba. Akka aadaa mata keenyaatitti daradhee beeku uummanni keenya aadaa ofii lafa bisheetitti lafa cidhaatitti waan uummanni keenya akka aadaa itti fayyadamu aadaa keenya taphachuudhaan akkanumatti keessatti dhalatee keessa guddate. Namoonni hedduun Umar weellisaa qofa osoo hin taane qabsaa bilisummaa Oromootii siin jedhu. Ati maal ofiin jetta Umar? Uummanni keenya lafa dheeraa mootummaa gabroonfataa baroota adda addaa waliin falmaa ture. Ani bara san keessa nama qabsoo keessatti dhaladhee keessatti guddate qabsoo ammaa kana osoo hin ta'in tama ani haadhama abbaa kiyyarra uummata kiyya kabiyyata irraa dhaale achi keessa ture yeroo sanitti osoo namni tokkoyyuu hin sochoosin ofuma kiyyaa socho'uudhaan dhaamsa uummata keenyaa malchisu lafa ol citaa sana keessatti sagalee tiyyaa uummata kiyyaa dhageessisee wayita sanitti argite gara geerarsaatiin garoota taphaatiin akka uummanni keenya abdiin kutan. Wayita addi bilisummaa Oromoo biyyatti galee weellistoonni hedduun dhaabicha faana turan waliin galanii turan maaliif keessa hafte ati yeroo sana si eegaa ture namni baay'een? Ani bara qabsaa dhaabaatiin an artistii uummataa qabsaayaa uummataa ani nama amma qabsoo jidduu tana eegalee miti eegalillee ammoo artii dhaabaatillee miti dhaabni keenya gaafa 81 akka uummataatitti Oromummaaf Oromiyaaf jedhu waan kana itti dabalamne malee an qabsoo gaafa sana hin eegalle. Aartiin Oromoo yeroo ammaa kana haala baay'ee namatti tolu irra jira. Firiin isin yeroo sana qabsaa turtaniifillee amma gara bu'aatti waan geeddaramaa jiru fakkaata. Gara fuulduraatti aartii kee bareedaa kana akkam gochuuf jirta? Dhaabni hin jijjiiramaa mootummaan hin kufaa mootummaan hin dhufu. Uummanni yoomummaa hin jiraata artiinis yoomummaa hin jiraatte artiin ta'u uummataati artistoonni nama argitee dhimma uummataa lallabu gurra uummataati ija uummataati afaan uummataati haala amma uummanni keenya irra jiru kanarraa kaanee bakka amma jiru kana uummata keenya qabannee duratti deemuudhaan uummata keenya fuulduratti karaa saaqaa deemuudhaan fuuldura itti fufna jechuu artiin keenya waa'ee uummata keenyaa irratti waan uummataan wal qabataa. Isin duraan haala rakkisaa keessa dhaabattanii tokkummaa faarsaa turtanii yeroo ammaa kana immoo xiqqoo fooyya'ee garuma sanatti deebi'aa wal faffacaasaa jira maqaa dhaabaatiin uummata Oromoo keessa yeroo ammaa kana wanti gaariin dhaga'amu maal jettameeti gama keetiin dhumarratti dhaamsa akkamii dabarsita? Dhaamsi keenya guddaan tokkummaan murteessaadha. Uummata keenya har'a akka sadarkaa kanarraa nu gahe uummanni keenya tokkoomnaan mootummaa tankii xiyyaara qabatu dura dhaabneetiin jijjiirraan kun dhufe ammootuyyuu tokkummaan kun dhaabbotii keessa seenne uummata keessa seenee jira. Dhaabbotiin tokko ta'anii afaan tokko ta'anii waan amma arganne kana qabatanii waan ittiin hafu uummata keenya waliin fuulduratti deemuun akkaan barbaachisaadha. Sirni simannaa Jeneraal Aartist Umar Sulaimaan gaafa muddee 27 bara 2011 mata duree tokkummaan ala filannoon biraa hin jiru jedhuun akka raawwatamuu fi konsertiin namoota 30,000 hirmaachisuus Finfinnee galma Barkumeetti qophaa'aa jiraachuu dura taa'an koree qindeessituu simannaa kanaa Dr. Hussein Kadir ibsaniiru. Gama biraatiin waggoota 40 dura qabsoo bilisummaa Oromoo eegaluu isaanii kahiman hayyu dureen ABO qaama ce'umsaa ofiin jedhu obbo Galaasaa Dilboo guyyaa borii gara biyyaatti akka galan beekameera. Kanaan dura mootummaa waliin haala qabsoo nagaa gara fuulduraa irratti wayita mari'atanii turan maalirratti akka wal ta'anii fi dhaabi isaanii wayita biyya galuu maal akka hojjetu nutti himaniiru kunooti. Sagantaa fi kaayyoo kanaan dura qabannee qabsoo gochaa turre qabannee karaa nagaatiin olaantummaa seeraas kabajuudhaan sochoonee uummata keenya dammaqsuu ijaaruu akka dandeenyudha guddaan tokko. Dhaabota Oromoo wajjin Oromiyaadhaa fi Oromoo giddu galeessa haala godhateen jijjiirama dhufees sagantaa Oromoo akka inni gargaaruu danda'u tokkotti waliin hojjenna jennee yaalla. Hayyee dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irraa xumurreerra waan waliin turtaniif galatoomaa torban gaarii isiniif haa ta'u.